عليكم ورحمة الله وبركاته. So guys, welcome back to my channel. Video ki ar'atin hati warra abba warra isirra mal edi. Yookaan immoo ati abba warra haadha warraa tanteeti treatmentii akkam gochuudha qabda ka jedhu waliin ilaalla. Saniin dura garuu channelin kenna bakka itti wal barsiisnu qofa osoo hin taane bakka itti bashannanus ta'uu qaba jedhee isiniin waan yaadeef YouTube channelii haaraa banee fiilmiidhaan afaan Ingiliffaa garagara Oromiffaan isinii fiikee isin biraan gahuudhaaf qophii xumuree jira. Fakkeenyaaf fiilmii akka Prison Break isa amma suuraa agartan Money Heist fiilmiidhaan kenniin afaan Oromootiin hiikuudhaaf qophii xumuree jira. By the way, channelonni akkana afaan Amaariffaatiin afaan garagaraatiin ifna afaan Ingiliffaatiin fiilmiidhaan gabaabsanii history isaanii ibsan baay'eetu jira. Afaan Oromootiin garuu channelin akkana hin banamne an akkoon teessan immoo waan haaraa try gochuun waan natti toluuf. So waan kana isin biraan gahuudhaaf qophii kiyya xumuree jira jechuudha. Mee isin hoo maal yaaddan maal isinitti fakkaata? Haajal qabnu moo? So yaada keessan commentii irra naaf kaasaniin jedha. Akkuma yeroo hunda isiniin jedhu viidiyicha like gochuudhaan eegala. Warroonni haaraa taatan akkuma entertainment subscribe gochuun maatii keenyatti dabalama isiniin jedha. Ceesisa booda deebina. Kenna isarraati darbu kenna ndura gaafi obboleetti yaa takka deebisuudha deema akkasnaan jetti abbaa warraa kan ko baay'ee namiidha baay'ee na tuma baay'ee na cunqursa ati immoo abbaa warraa keessan kabajaa jedhaa jirta garuu immoo namni kun treatmentii akkanaa naaf kenna an akkamitti isa kabajuu danda'a isa jedhu ragaafi disi by the way obboleetti gaafi kana nagaafachuu keetiif guddaa takka galatoomisiin jechuu barbaada cause waan sila an explain gochuudha qabu fi dagadhee ati na yaadachiifte waan ta'eef jechuudha. Garuu immoo gaafii kan keessii deebisuu kiyyaan dura ani gaafii tokko si gaafadhu. Obboleetti tiyya ati kayrii daladdu namaaf jettee dalayda. Namaaf jettee kayrii dalayda taanaan dogoggortee jirta. Yeroo ammaa kana namaaf kayrii dalaganii namarraa kayrii eeguun fafa. Obboleetti tiyya ajajni sun tarabbiti waan taateef isaaf jecha osoo hin taane rabbiif jecha isa kabaji. Rabbiin immoo nama isaaf jedhee kayrii dalage kayrii guddoodhaan isa kiisuudha deema. Garuu rakkoon kenna maali? Nuti ilmi namaa hin jarjarra. Hadhuma kayrii dalagne hadhuma kayrii sun nu haa deebisu barbaanna. No, Rabbiin akka kennaan jarjara obboleetti tiyya. Akka itti kiisu isatu beeka. Yookaan nama si faana jiru kana si sirreessee nama gaarii si godha. Yookaan immoo nama kanarraa adda si baasee nama isa caale nama gaarii si kennuudha deema. So Rabbiif jecha isa kabaji. Midhaan gaafa bakka taree lubbuu fiitu caala waan ta'eef namni hundinuu karaa ofii barbaadatuun isaa hin oolu. Garuu immoo haga gaafa mana isaa jirtutti haga gaafa namni sun nikaah sirraa qabu sirraa hin buufatanitti dirqama sirra jiru bahuudha qabda. Haqa inni sirraa qabu guutuu fiidha qabda jechuudha obboleetti. So topiikii keenya isaarraatti yoo deebinu yeroon shamarran xiqqeessaa tumaa daddarbaa isii horatan dur hafe. Dur haadholiin keenya dungoo akkanatti qabatanii dhaabatanii abbaa warraa isaanii nyaata nyaachisu jedhan. Seenaan sun dur haftee jirti. Yeroon ammaa genereeshinii barate keessa jirra. Genereeshinii wal kabajuutti, wal amanuutti, tokkoon isaa itti gaafatamummaa ofii bahee itti argamu keessa jirra. Barachuun kanaaf yoo nu fayyadne maaliif nu fayyada obboleewwanti? Nu hundinuu barumsa bakkaan illee gahuu baannu haga tokko jalqabnee jirra jedheetiin hin yaada. Namni barate immoo sammuun isaa yeroodhaa yerootti update of godhaatiin hin deema. Ni dubbisaa, ni caqasaa. Wallahi beekumsi guddaan, hayyummaan guddaan mana ofiirraa eegala. Namni mana ofii hin beekne, mana ofii understand godhuu hin dandeenye alattis bahee he is useless. Namoonni tokko alatti yoo bahan nama gaariidha. Ebaluuti abbaa ebaluuti jedhaman yoo mana oseenan haadha warraa isaaniitti leenca ta'u. Alatti adurreedha yoo oseenu manatti leenca ta'a. No obboleessa kiyya. Leencummaan kan kee alatti ta'uudha qaba. Mana oseentu haadha warraa tanteetiif kabajaa isiif malu isiidhaaf kennuudha qabda. Jaalala isiif malu isiidhaaf kennuudha qabda. Treatmentii barbaadde obboleessa kiyya ni danda'e. Gammachuun mana ofiitti eegala. Ganama kaatee haadha warraa tantee wajjin waan qabdan waliin afaaniin qabdanii isiinis fuula ifaan habiibii kiyya nagaan oli jettee si gammachiistee manaa si baafte. Atillee gammaddee gaafa manaa baate gaafa manatti milkoofte alattis baatee milkoofte obboleessa kiyya. Gaafa mana keessa qaanni jiraate gaafa mana keessa walitti nyakkisuun wal loluun wal arrabsuun wal xiqqeessuun jiraate alattis baanii milkaan obboleessa kiyya. Dhugaa rabbii siin jedha alatti jireenya kan keessatti milkaa'aa hin jirtu taanaan ol deebi'itii rakkoon mana kiyya keessaa maali jedhitii uf gaafadhu. Mana kan kee keessa haadha warraa tantee wajjin nagaa osoo hin qabaatin ala gadi baatee namaaf nagaa kennuu hin dandeettu. Keessi kan kee fayyaa hin qabu. Namni ofiifiiti fayyaa hin qabne immoo namaaf fayyaa kennuu hin danda'u obboleessa kiyya. So beekumsi kenna, kabajaan kenna, adabni kenna manarraa eegaluudha qaba. So duraan dursee obboleessa kiyya niitiin treatmentii barbaaddi.
shamarri haphiidhaan waan xiqqoo isii gammachiisa waan xiqqootu isii gaddisiisa waan xiqqoo irraa eegaleef mana keessatti mee maqaa haadha warraa tantiitii akkam jettee waan obboleessa kiyya habiibti jedhiin jaalalatiya jedhiin waan ofii jedhiin giiftiitiya jedhiin maal rakkoo qaba sunnaa rasuul sallallahu alaihi wasallam hordofaa jennaa miti hundinuu akkas jettaa miti atisi sunnaa rasuulaa asirraa eegali ka obboleessa kiyya lamaa sadii fuudhuun hin danda'ama sunnaa rasuulaati jettanii miti kanarraa eegalaa takkitti qabdu osoo hin gammachiisin lamaa sadii fuudhu maal goota obboleessa kiyya min yadargaal jireenyi gaafa gammachuun keessa hin jiraanne gaafa wal kabajaan keessa hin jiraanne jiruudha miti obboleessa kiyya wallaahi inni kun obboleessa kiyya gaa'elli participation barbaada yeroo tokko Aisha radiyallahu anha sahaabonni Rasul sallallahu alaihi wasallam alatti nama akkanaati isaan hin beeyna nabiyyi akkanaati yoo mana seenanuu akkamii jedhanii gaafatanii Aisha maal jette wallahi waan an dalagu hunda nafaana dalaga jette midhaan nafaana bukeessan jette midhaan imagine Rasulli guddaan sun yaa tilliq nabiy yoo gadi jedhanii midhaan bukeessan nabiyyiin guddaan sun yoo san dalagan atiin xiqqaan kun maal rakkoo qabaadha waraatanti yoo gargaarte asitti bar wanti guddaan dalagaa san dalaguudha miti ati isii gargaaruudhaaf hayyamamaa ta'uu kan keessattuu yeroo isiin ulfaa yeroo isiin ijoollee guddiftu maa shamarri gadi baatee daladde si jiraachisaa jirtu si gargaaraa hin jirtu ati yoo isiinti mana keessa si gargaarte min ችግር አለው yaa amma dhiironni tokko waan yeroo baay'ee na ajaa'ibu halkan alatti hiriyoota isaanii wajjin foon abbaa fedhii ajajatanii waddii abbaa fedhii ajajatanii quufanii waan fedhan irratti dhuganii alatti bashannananii turanii galu niitiin isaa barmanatti shiroo manaan qabdu obboleessa fi lamin maaliif maal si godha ormi obboleessa kiyya osoo ati rakkatte osoo ati beelofte osoo ati bor waan takka barbaadde bar nama hodhu jedhee waa siin kennine namni kun hadha waan qabduuf si faana jira malee niitiin tantee yoo rakkattes yoo dhabdes yoo beeloftus yeroo hundaa ta si faana jirtu ganama hirribaa yoo haatu ifaa si dura jiru yoo ibsitu eenyuun uf bira agarta niitii tanteeti dura hirribaa isii agarta obboleessa kiyya niitii tantee haati si yeroo dhumaatiif yoom qaama irraa miicite gaafa siin waggaa sagalii gaafa siin xiqqishu hadha niitiin tantee haadha fi afoo qullaa dhaabatti obboleessa kiyya hin dhaabattu hin saalfatti si hoo qullaa si afoo dhaabatti maaliif ati qaama isiiti isi namni qaama ofii miidhaa qaama kan kee kana akka qonxuutu sin hayyamu miti እስልምና እኮ አይፈቅድም የራስህን አካል አትጉዳ ቃማ ከንኬ ይሜረኔ ሲንጀዳ miti ታዲያ ኒቲ ተንቴ አከሚቲ ሚደረ she's part of your body ishinis qaama kan keeti bar akkamitti akka simitu si hayyamere amantaan kan keeti tokko soo mucaa tokko wajja hasoyinu haadha warraa tantee hin dhooftaanii jedhee gaafadhe naan jedhe maaliif jennaan shari'aan na hayyama barnaan jedhe luka obboleewwan tiyya shari'aa na hayyama jettanii karaa hin badina shari'aa akkatti si hayyameetu jira shart አለው nuti shamarran gaafa haadhaaf abbaa keenya bira jirru gaafa waa balleessuun nutuman right yaa irsa keenya biras gaafa deemne ati niitii tantee akka dhiirsaatti isii tiriit gochuun qabdu ati maatii isiiti abbaa isiiti akka ilmoo kan keetti tiriit gochuudha qabda dhiirsi tokko niitii isaati dhiirsa qofaa miti abbaa isiiti soo yoo isiin balleessite balleessaa isii dogongora isiirraa isii sirreessu dirqama qaba niitii ofii waa sadiin horatuu jedha oromoon mammaako takka obsaanii takka gorsaanii takka dhoksaanii jedhan so kanneen sadiin hojiirra oolchuu fi qabda yaa isiin balleessite gorsitee baay'ee yoo dadhabde isii sirreessuudhaaf haga wii deemuu dandeetta yaa dhawuun hin dandeetta garuu akkamitti isii dhawuu qabdaadha sitti gaafin bakka isiin hin miidhamne luka jala yookiin harka keessa jiraaba dhiira tokko qabattoo ofirraa baasee sibiila qabattoo irra jiru sanii ija isii keessa mataa isii keessa እንዴት እንደዚህ አከሚት አከኔ ጥቆ መሰሉ አከሚት ነምኒቲ ፊዳ እንዴት ትመታለች አከሚት ሲዶፍታ ምን ዋንት መታለ የሚመታ ነገር ራስ እኮ ይላትም ሉጋረብ ያኒ ይርሲ ኒቲ ፊቱሙ አይዶን ነው አይዋጥልኝ ማናፍና ፍልቅ የምፈሙ ኮስ ኑመርቲኑ ነው መበረቴ ነማ ያዳን ወልጅሩ ደንደው በረቹ ማልፈ የደበለ ወንከ የዋና ከነከን ወጅራን ወልጂኒ እንዴ ይሮማ ሀንበር ሆሪኑ እንስሳ የቤት እንስሳ አመደኝ ገደም ወዱ ተኮረቲ ማደገ ሰሬን አባ ኢሳ ወኪን አባ ሰጉዲ ሲረቲ ቀዌ ዱካሲ አልጂ ሲጀለ ሰሬን ቀዌ ዱካሱ ወገለጅ ረቦለ ወንኪያ አናም መሶ ቀዌ አርጌ አከቲ ዱካሰኒ ሚቲ አከቲ ቀበሉ ይሁን ቤኩ ሰሬን ያን ያህል ሰልጥኗል የቤት እንስሳ ራሱ ሰልጥኗል ሰዓቲ
beelarni mana hagas qaroomate kanatti nuti uf duuba deebinee uleedhaan wal sirreessuuf yaaluun doofummaa obboleessa kiyya. Doofummaa guddaa. Kanaafuu niitii tantee tiriit godhiin hin dhayiniin obboleessa kiyya. Yoo dhooftes suuta xiqqeessitee akka isiin hin miidhamnetti. Akka isiin irraa barattutti malee akka isiin shook taatutti isiin dhayin. Si jibbaa deemti keessi si jibbaa. Yeroo hundaa akka ati isiitti dhoofte akka waan ati isii goote san yaadataa keessi isii sirraa fagaataa deema obboleessa kiyya. Kun ammoo garaa bal'adhu obboleessa kiyya. Niitii horachuun garaa bal'ina nama barbaachisa. Oromoon maal jedhaa? Dhiirsaaf niitiin yeroo dura walitti galan dura isiin naasofti inni hin caqasa jedhan. Xiqqoo booda inni naasaa isiin hin caqasti jedhan. Xiqqoo booda lachuu naasa'anii ollaan hin caqasa jedhan. Yeah, this is the process. Gaa'elli akka alaalaalan san hin jiru. Gaafa keessa seenan waa hedduutu jira. Itti gaafatamummaa baay'eetu jira. Shamara takka gaafa fuutee mana keetitti galchitu keessattuu shamarri sun haadhaaf abbaa biratti qajeeltu yoo taate fuutee mana kan keetti galchitee akka ofiifeetu sanitti isii qaruu dandeetta. Abbaa warraatti niitii fi jijjiiraa bara obboleessa. Munni eelee yookiin ammoo boca garaagaraa dalagan akkamitti akka dalagan laaltanii yoo jiraate duraan dursee dhoqqee qopheessanii dhoqqee sana akka ofii fedhan godhanii boca isa qabsiisu. Kana jechuun kiyya maali? Atis niitii tantee akka ofii fedhe gootee isii qaruu kan dandeettu si. So rakkoon kun yoo uumame don't give up obboleessa. Harkan kennini niitii tantee hiittee jireenya kan kee diiguudhaaf hin yaadini. By the way, namni kamuu osoo pirezidaantii biyyaa ta'ee biyya bulchu jedhanii ni barbaada biyya bulchuu barbaada. Ani wanti as biratti na raajee atiin niitii tantee takkittee bulchuu dadhabde atiin mana kan kee tokkicha bulchuu dadhabdee mana kan kee hiitte akkamitti pirezidaantii taatee biyya bulchuudha? Akkamitti pirezidaantii taatee biyya bulchuudhaaf yaadaa jirtare obboleessa kiyya? Yaa so niitii tantee ofii kan keetii karaa qabsiisuudhaaf yaala. Inni kun ammoo financial support. Obboleessa kiyya kun amma yeroo baay'ee dhiiran biyya Arabaa jirtu irratti dhiira taa'eetiin hin nyaatu. Ara yaasaaffiraan yemir wallaahi namni sammuu qabu waan akkanaa kana hin dalagu. Sila I don't know. Keessattuu ammoo shamarri dhiira taa'eetiin hin nyaatu teessiftee qalladdu. Maal obboleettiti maal waan ta'eef? Dunyaa isaan qalladdu sana osoo masgiida dhattee sadaqattee wallaahi rabbiin irraa ajrii qabda. Obboleessa kiyya ammoo dhiirota teettanii nyaattaniif wanti isiniif dhaamu barbaadu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan maraa yoo uumu sababa wajjin uume. Harkaaf luka kasiif kenne ittiin haa dalayduufi. Gaafa osoo ittiin dalagin teettee ittiin nyaatte rabbiin irraa si gaafachuu deema. Haqa harka kan keetii si gaafachuu deema. Haqa luka kan keetii si gaafachuu deema. Burcuqqoon bishaanii maaliif uume obboleewwan tiyya? Bishaan ittiin haadhonnuufi miti. Burcuqqoo sana osoo buddeena itti goonee waxii itti nannee burcuqqoo keessaa nyaatuudhaaf yaalle ta'a hin ta'u. ምክንያቱም ሁሉ ነገር የተሰራለት ዓላማ አለው። By the way, financial support shamarran irraan eegamu. Kun dirqama kennaa miti. Feenee dalagna malee dirqama hin qabnu. Amantaan keenya dirqama irraan kenni. Ati garuu dirqama qabda. Kanaafuu mana teettee ofii kan keetii kabajaa ofirraa buusaa gaafa niitiin tantee kabajaa siif dhabde nan kabajinee hin jedhin. Teessoo ulfina abbatuuf jalaan deemaa jedha Oromoon himamaaku. Dura ati uf kabaji san booda isin siyaa kabajitu. Inni kun ammoo niitii tantee gadi baasii bashannansiisi. Dhugaa dubbachuuf wanti kun xiqqoo yeroo walitti heerumnu san yeroo saniin booda keessattuu isiin deette taanaan waan akkana completely sammuu keessan keessaa baaftan. Maaliif? Jireenya wallahi jireenya kan kee keessa sakandii takkitti umrii tanteetii itti fayyadamuudha qabda. Bashannanuudha qabda. Sammuu kan kee relax gochuudha qabda. Yeroo hundaa stress keessan seenu yaadaan qaaqaan dalagaan sammuu kan kee dadhabe san gadi baaftee bashannansiisuu qabda. Isiinis gadi baaftee haa bashannantu. Mee yeroo tokko dalagaadha bilbiliifiti. Bareeduuti haadha irbaata nyaannaa uffata mitnee jedhimme. Mee yeroo dhumaatiif niitii tantee wajjin gadi baatee yoo irbaata nyaatte. Situ beekamee of gaafadhu. Yaa niitii tantee bashannansiisiin obboleessa kiyya. Kun ammoo kennaa kenniif. Kennaan jaalala namoota lamaan jidduu jiru dabaluu keessatti tilliquun miinaa የሚወስደው ቦታ ስጦታ ነው. Kana ammoo nu hin goonu. Maaliif kennaa kenniif obboleessa kiyya? Kennaa jechuun waa guddaa miti. Waan qaalii ta'e miti. Waan humna kan keetiirra waan xiqqishu lamin karameellaa ayhoonam. Asitti guddaan wanti sun qaalii ta'uu osoo hin taane ati itti yaaddee isiidhaa waan kana bita jettee bittee galuudha. Kana wanti guddaan. Na yeroo tokko kennaa kennitii fi sammuu isii relax godhin. Artist shamaraa yoo inni kennaa si fidu respectfully irraa fuudhi.
وانسون هاجا في ديها تيكاتو even وان أتنجال النيوتا إساعاتي سنتي أكوان جالتتي أكوان فيتتي pretend قوتي وان سنرافلت لقدا so حالا كنا نقول جمتي سأقولي وانتيا جمتشو منك السنرا إجلا نمني منك السا جمتشو هنكمني نمني منك السا قاعدك أبو نمني منك السا ولدت عمل مو ما هنكمني على تسبيه ملكاو ملكين من الرأيجلا يرجع بودا نيتي جبدو تجرا جلا كوس منك السا إسكا كافتي وانتيف so dubbiin guddateef harrettiin fe'anii jedha Oromoon mammaako isinis warra waan dhagee hojiirra oolchu anis ammoo intala waan dubbatti hojiirra oolchitu rabbina haa godhu viidiyoo kiyya har'aa asirratti goolabe yaada qabdan akkuma yeroo hundaa koomentii naaf kaa'uun dagatidha akkasuma ammoo isa yeroo viidiyicha jalqabu isinitti himee fiilmii dhandalagee isin biraan ga'uuf yaada irratti akkasuma yaada qabdan ammas koomentii naaf kaa'aa isin jedha obboleewwan tiyyaa isin jaaladha galatooma